animo daawwattoota kiyya isin gabaabsa commenti keessan laalleeti achi booda kennaa sanillee walii kaniin an murteesse wallaahi ilmooti jaaniin kakadde kannee fiitiin jira maqaa irraa haa jijjiiratu saniifu commenti jala barreessaadha viidiyoo taan irratti akka inni narraa qeebalatus godheetiin dhufaa jechuudha. Mega isinii wajji saniifu mee isin waan isin jettan as keessatti egaa isin ni kakattee namoosiitiin kakattee waa obboleetii qalbii cabsu kennaa obboleetiin naa kan dabalattiin deebisu irraa fudhaa ana morattiin ditu jira maal bonno waan isiif fayyadu waan isiif maallaqa ta'ee jiru irraa fudhachuudhaaf isi fayyada waan isi fayyadu kana akkamitti irraa fudhaa yaadu nagasiidhaan mee isi waan jettan komantii irra godha. Video biratiin walitti deebina inshallah commenti keessan laalle. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jira jirtu isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenya salaamtaan tiyyaa fi tanjoolee tiyyaa tan onnee irraa kaate bakka jirtan maratti isin haadha qabdu isiniin jenna eegaa kabajamtoota daawwattoota keenya alhamdulillahi rabbil alamin fayyeetiin jira jechuudha. Isinilleen akkasuma daawwattoota kiyyaa fi hordoftoota kiyya dhiifama guddaa naaf godhaadha an beekeetii miti. Video laalee wallahi hedduu takka garaan kiyya kun nabadee garaan kiyya kun sirrii nan jiru jechuudha waanin shaamil godhe video irra deebi'ee gizee laalu ani khalas waanin keessa bulees hin qabu jechuudha waanin itti jirus hin qabu dhiifama gurguddaa naaf godhaadha isallee dhiifama guddaa akka naaf godhu irra deebi'ee ganaan isa gaafadhaa jechuudha an galata isaa galchee fixuu hin danda'u inshallah rabbummaan narraa haa galchu galata isaa rabbummaan narraa haa fixu saniifu inshallah isin du'aa godaadhaa waa hundaafu galata shaamilillee na wajjin galchitanii fitu hin dandeessanii galata gurguddaa rabbumarra dhiisnaa jechuudha garuu daawwattoota kiyyaa asumaaniin waan takka isin beeksisuufin dhufee jechuudha har'aan tana wanni nu beeksisuu dhufte maalii yoo jettan shaamil commenti arra gizee laalu atis youtube maan banannee maaliif isaan wajjin hin banannee jettaniini daawwattoota kiyyaa shaamil youtube banatee gana waan laffa'ee irratti ifcinquufiin hiti ani maaliif karaa keenya kana dhufte waan kana dubbattaa yoo jettan wanni niin karaa keessan dhufeef chaayinaala liinaa faamilii jahu youtube liinaa faamilii jahu sani shaamiliifiin kannaa jeetiin dhufee gama kiyyaani akka mataa kiyyaatti jechuudha kennaa waaniin kannuuf hin qabu galata isaa waaniin galchuun hin qabu maallaqallee qabaadhee galanii namaa maallaqaan hin galu jechuudha rabbumaa kanamarraa galchuu saniifu daawwattoota kiyyaa ani waan biraa takka godhuu fi hin danda'u shaamilii fi kannaan ani isaa kannu har'aan tana isinuu na wajjin argitanii youtube liinaa faamilii juusan subscribe ni qabaa akkasuma maallaqallee ni qabaa jechuudha if keessaa waan guddaa miti laati maallaqni isaalleen tilmaamaan isinumaan komantii jala barreessaadha isiniin immoo goruun isinii maa jechuu viidiyoo biraa irratti isa saniin kannaa fi shaamiliif jeetiin akka mataa kiyyaatti niyaa qabaa chaayinaala san maqaa inni irraa haa jijjiiratu isaatu akka fedhe godhaa jechuudha an kennaa ajaa'ibaa kanaan kannaa fi yoo hayyamee narraa fudhate gaasanuu waa nama narraa fudhatus hin fakkaatu akkasitti isin du'aa uumateessan godhaadha maaliif jennaan ani har'aan kana gizee inni dhufe inni amma na biran jiru jechuudha nillee gallee asuma wajjin jirra dawaatu hafee jee sheeni dawaa sanii jecha yaamee dawaa qaamaan irraanii tuliinaa fi aslurraa jee ka qaamaan dhiqatan si kannaa jee yaamee dawaa san fiduu kute jechuudha achumaaniin anillee yaanni humnaa dhufee komantii keessan gizee laalu kennaa tana kannuufi dhufee jechuudha youtube amma banee fi taakka jee waan eegaluu miti khalaas kanumaan kannaa fi kennaan isaa kanaa miti silaarraan tana daawwattoota kiyya na biratti waan guddoodha jechuu waan guddoodhaan kennaa ajaa'ibaa kannaa fi isinilleen yoo isinitti tole kennaan kiyya kun komantii jalatti naaf barreessaa warri gammaddan warri ammoo hin kanninii fi haa banatu jettanis komantii jala naa barreessaadha ani immoo kanumaan kannaa fi kaganaa bannuuf osoo hin taane kanuma waa hundi isaa guutamee jiru kanaan kannaa fi waan biraa kennaan kannuufis hin qabu jechuudha sanumaafuu inshallah dhufuttiin jiraa naan jee karaarra ga'ee jiraa jechuudha daawwattoota kiyya du'aayi naaf godhaadhaa rabbi siif haa hayyamsiisuu jaati galanni isaatii fi galanni haadha siinam haadha mana isaa filsan narraa hin dhumu jechuudha namni guyyaa hanga ani isaan garuu guyyaa sadii naan jaani guyyaa sadii caalee jira jechuudha kana dhukkubuu eegale guyyaa sadii ni caala video gizeen jala seenee laalu wallahi hedduun rifadhee hedduun boo'ee mucaa tokko ka isaa wajjin dhufellee hedduun ableen doorsisee siin dira jeeni waa'ee kiyyaa ammoo dubbachuullee hin fadhu waan akka maleeti video gizeen laalu wallahi waan akka maleeti dubbachuullee hin barbaadu jechuudha
makanaa sanii ijee yoon dubbadde ammana fakkaatti coraan kiyya kun na lolaa jechuudha dubbachuu hin danda'u. Sanumaafuu isin du'aayinaaf godhaadhaa Shaamil amma dhufu jira. Hagee inni dhufutti kaameraa kiyya cufadhee taa'eetumaan isa wajjin waan irra geenye hunda kan argitan ta'a du'aayii godha. Jechuudha daawwattoota kiyya hagee inni dhufuutiin jee ani waan biraa kannaan isaa kannu hin qabu jechuudha. Saapiraayisii addaa taniin irra Shaamil Abbaasii naamiif qopheesse saapiraayisiin xiyyattaanuma jechuudha. Galata biraa gaa waan hin galchuun hin qabu kannaallee maallaqa harkaa qabaadhee yeroo ammaa tana keessatti waan ajaa'ibaa yookiin bitee yookiin godhee saapiraayisii godhuullee hin dandeenye. Sanumaafuu waan qabanii rabbi sodaatanii anis kanumaan qabaa kanumaaniin saapiraayisii isa godhaa jechuudha. Inshaallah yoo inni naaf hayyame irra waan hayyamuu natti hin fakkaattu rabbi naaf haa hayyamsiisu. Du'aayinaaf godhaadhaan isiniin jaa daawwattoota kiyya wallaahi hedduu takkaan yaadu jira. Osoo namaaf fannuun taate lubbuun namaatni eenyu? Liina. Seet Badiyool. Cufii kottu. Keessaa keessa? Maal godhu jirtan? Maali dila kana turu? Taa'e kottu. Maal viidiyoo hojjetani? Xiqqoo yaada tokkoon qaba. Alhamdulillah. Yaada kiyya saniin daawwattoota kiyya beeksisu jira wanni Naani. daawwachaa. Naani awwaasha yaa mana dhabeeti. Hin jiru. Booda deebiin deemi. Injiru loowwan isaatti cufaa. Sana mana dhabeetan dhufe. Maali maru keessan godhe? Wayiin irraan kana namaaf kennuu deema. Kennaa sana akka namaan hojjetan. Alhamdulillah kan rabbiin daa'im si beeksisa. Alhamdulillah dis wallahi yaa Shaamil keenya dhiifama naa godhi gaa beekeetii. Maal na godhati maal na Viidiyoo irra deebi'ee gisee ilaalu wallahi viidiyoo. Abdullah viidiyoon garsiin jeene viidiyoon. Ani inni nan garsiisne anumaatti telefoona fuudhee ilaalee garaan kiyya kun na wajji jira. Wallahi dhiifama naaf godhi garuu Shaamil beekeetii. Diina maal na godhan jiruusi godhan. Laa kan hunda beekeetii miti an viidiyoo ta'an sanbaa gisee ilaalee dubbachuu. Maal na godhame maal na godhame mana gosa kan jiru nyaate. Akka malee. Ani alhamdulillah ilmaan keenya qabatee hokkata kan teessu. Antan matu wallahi billahi kisaan gammadu wallahi maal isin maal ulunaa mul'isan viidiyoo maal mul'isan. Viidiyoo waan biraatiin maru jira barsan maka isaan anis viidiyoo tiyya takka malee takka arge garaan kun coraan hundi na lolu jira wallahi anuma akkas ta'e. Maal baroo maal ta'e moo ta'e. Ibii bakka bee ciisu jira Ta'uu diis. danda'a. Egaa Shaamil. Ta'atani wallahi. Anumaatu akkas ta'e sila. Akkam. Buna ta'e ni sama rabbi alhamdulillah gara rabbi gajeera. Anumaatu Ni sila akka akkas Abdullah wala ngerti kita. Abdullah kan ni khazan Abu Hadi yang jawara. Andi ne ba. fayyee baabaatii. Ni ba ni agidara ne ba. Gidaarri simroonni harkee Shaamil natti hin kijibin wallahi harkeen hin jira asumaanuu ammoo waan takka waan hin si gaafadhu jiru. Deebii isaan qofa naaf deebiste. Koomantii jala seenee gisee ilaalu koomantii jalatti waa hedduu daawwattoonni gaafii dhiyeessanii Shaamiliif yuutuuba Shaamil banadhuu jechuu jiran daawwattoonni. Saniifuu ani yuutuuballee faganaa banattu osoo hin taane kaniin qabuun siif kanna Shaamil kennaa waan biraa takka tanni siif hannuu siin qabu sapiraayisii galanni keenan raandomu yuutuuba sana akkaan siif hannuun barbaada. Laa lina dajila. Yuutuubatti amma tula baabdi ani yoo ni raawa dhiituba. Waan man baradha laakiin amma yuutuubaan daragaaf isin bira hin jiru. Ammoo obbolummaan isaa maaliif gaa viidiyoo sana duraa waraabu jirtanii dhugaa ilmaan Oromoo isin irra jira du'aa isin godhu jira jechuudhaan malee an duraanuu kaameera irra jiru. Laa amma dirqama ta'e dhugaan siif hima Shaamil. Atilleen naaf hayyamuu qabda kanarratti. Anilleen chaayinaala liinaa faamilii juusaan Laa liinaa laalis. na dhageeffadhu. Waan dura baamte liinaa Laffaatii fi kanan qabu. An laffaatiin ati guyyaa hanga kana keessa nan laffaate qadaa shuura hunda goote ilmaan kiyya marqaa hunda Liinaa usta. Liinaa. Liinaa. Sariifuu ammaan tana maqaa irraa qayyaratta waan si tole jijjiiratta Laa maqaa. liinaa leenyi maal godhati ati waan itti jirtaa isma ani amma yooni biyyi dirqama wajjin jiraanna innis wajjin jiraanna yuutuubaa ittis wajjin jiraanna haali kaameeraa isin bakka dhuma wajjin jiraanna kalaas waa waraabdanu isin wajjin waraaba isin wajjin dalaga rakkoon qabu. Laala dirqama Rakkoon qabu atis. kalaas yoo benesi taate isiniin banaanu rakkoon qabu waan akkallee. Haganaa banattee taakka jettee eegaltu osoo hin taane anaas siif kanna kennaa Shaamil galanni keenarraan dhumu. Liinaa ta'e dhiisime dhiisime anu waan si godhu qabu wallaahi. Laa wallaahi. Ati yuutuuba ta'an bara haadha mana nyaan natti deebisee bara
addaan bahuudhaaf jala muree waa hunda bitadhee jiru. Bina adin beeytu kan angaraa keessa adin beeytu malee anaa bar siinaan biyya jechuun osoo isin nama jirtu osoo haati siirraan du'i osoo lubbuun jirtu osoo diinna kaasii hin hiikin ni hin fuudhaa jee jechuun. Ana silaa siinaan biyya fuudhe ani gammachuun ani ilmooti adda taniin an fuudhu sun gammadu ilmooti naa gammadee jiraachuu naa wayyaa. Dhugaadha sanniin beeka. Duuba an garanni keetuu na biraan dhufu bal'ina adin beeytu malee. Amma Garanna kan keetuu na biraa wallaahi dhufu wallaahi. sandii isiitii maqaa akka feete qayyaratta maqaa feete Laali na qayyaratta jiraala dhiisani waan ta'uu Sibiin kanna. jirtu dubatti hoo jirtu jaalala ajirratti dalagu jirtu akkamattiin sirraa fudhadhawan. laalaa Akkamattiin sirraa fudhadhawan kana yoo garuu fe'e. an kanaa miti dhage osoo lubbuun namaa kannuu taate baasanii siifiin kanna wallaahi laazim saniifuu dirqama taha kana fudhachuun arrarraa eegaltee maqaa qayyarattee akka feetetti irratti dalagattee akka feetetti irratti viidiyoo gallakkistee feetu gadi lakkisin an kannaa siifiin kan Mee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamtanni duraan dagadhee ture ammoo gammachuutu na dhaqee gammadee dhumaa seede viidiyoo waraabu jiran isaan gaa waan hundarra viidiyoo waraabanii jechuudha beekamman akkuma walaa balatti Abdallaatu kaameeraa qabu jiran nan wal maratanii ittiin beeka Abdallaan isa hoggachi taa'ee kaameeraa qabu. Shaamil ani quban qabu laal waan takkaan siim kanna isii viidiyoo waraabu jirtun akkuma ka'itti alaaseeneetiin kaameeraa istaandii gubbaa taa'uu fidite nuusa irraa waraabdee osuma waraabu jirtu kaameeraan firaasha irratti harkaa kufe isin turii gaadhaabuu yaada kiyyaaf jedha daawwattoonni komiidha kaameeraa duubaan jiranleedha achiin uggate ol seentu uggate ammoo ulaa dhodhoote ol seentu an kun sitaaraa duubatti hin dhokodhe sitaaraa maskootaraa duubatti si dhokodhe akka din hangarreef eeganaayin ati dubbannaan as bee amma dilaree hundanaa wayin agarte kaameeraa duubaraan as bee daawwattoota dhugaa isaaniiti dhugaa isaa jechuu liinaa kaameeraa kaattee kaameeraa istaandii keessatti hin qabsiifne harkaa kutteen dhufee kaameeraa san fuudhee fi qabu jira ani yaadalaa akkuma keetitti alaa dhufee ture fitadhaa. Ani immoo kanaan jahaati salaamtaanii kanatti bilaan jira. Nagarraan aartisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isin jenna. Hordoftoota kabajamtoota Liinaa Tuub. liinaa faamilii jedhama Liinaa maqaan ni qayyaratta hordoftoota Liinaa warra Liinaa hordoftan Liinaan obboleettitiyya Alshaamili Liinaa nuti tokkuma walitti. kalas yaabin Nu hundinuu yoo tokkumaa waliin hin jiru barbaadee humaatii miti obboleettitiyya dhugaadhaa isin tuni maaliif quuqamteetti egaa daawwattoonni illee maaliif bituun banallee gara yuutuubaa kana maaliif hin deebine shaamil akkanaa jedhanii maaliif osoo hin jirtaate ani osoo tuman arguutu hin dhiise. Maaliif ani waa'ee kanarra jiru waan hin ta'eef jecha ani fayyaa isiirra jira. Akkasiitii daawwattoota keenya gaa ilmaan Oromooti isin hundinuu dhugaa isii yaadisii kennattee jirti namni immaan tanaa homaatu wanni dalaguu nyaatee sun dhuguudhaa galata namni xiqqoo qabu namaan qoonnee guddoollee namaan qooti jedhanii akkasitti jechuudha galata rabbiin isii haa kafaluu ani immoo waan hin jiru akkasitti isiin tun dhiiru waan kana itti fayyadamu jirti akkamitti irraa fudhu bireetii yaa silaa qabaadhee niin kennaa fi kennuuf hin barbaada malee irraa fudhachuu hin barbaanne isiin ammoo yoon irratti hin dhiise jee qalbii cabaa dhiiroo akkami yaadni isii shaamil kana sibiilaan hin dire natti aari jettee waan kana kan nu deemti yoon irratti deemaa natti aarti ani sinaas aarsuu hin barbaanne sigalee taniin kennuuf kennee biita isin haamsallee irraa fudhamoo yaaduma kanaa isinuu gaafachuu barbaadaa waan komantii galatti ani isiniin gaafachuu barbaadaa hal tokko laa hal ati yuutuuba baradhu waan kana wajjin dalag jettu ummata kana isii tanaa nuti waliin eegumsa ani immoo daawwattoota biyya eegumsa waliin isin kaan gabaabsa komantii keessan laalleeti achi booda kennaa sanillee walii kaniin an murteesse wallaahi ilmoo tiyyaanii kakadhe kanneefiitiin jira maqaa irraa haa jijjiiratu saniifu komantii jala barreessaadha viidiyoo taan irratti akka inni narraa qeebalatus godheetiin dhufaa jechuudha. meegaa isinii wajjin isinii kan oromoo obboleettii fi isinii chaanala kanaa liinaa faamilii ja'a qabadhuu naa jettee maallaqa qabaa fi maallaqa qabuun gaa hin beene waan tokko waan isin tilfaamtee dargita kana maallaqa isii kana irraa fuudhuudhaaf ani baay'ee akkanatti ulfaata waan an ta'u kennaa isii isirratti deebisuudhaafis natti ulfaate irruma hin qaban dhoon obboleettiin gammachuun si kennite gammachumaa irraa fudhatteeti tasan caalbatillee barbaaddee gootaa beeku robboon waan caalaa namaa kenna sanuma ta'e immoo gaa irraa hin qabala'anii isin meeqam jettan isin obboleettii tana irraa fudhu isin miidhaan jettan moo dhiisii irraan jettan waan isin jettan jalaan deema isinii waan kana kaasa waan ta'eef jecha yoo isin baradhu jettanii niin baradha rakkoo tokko illee qabu ani isin lammiidhaan barbaadu isin jaalala kana abbaa takka lama sadii ni qabdi irra fayyadamu jirti laakiin ammoo dhuga nam tokko waliif goflaadha waliif dawaadha wal bira jiraachuudhaaf
biyya namaa keessirra biyya namaa kana keessatti ilmaan waliin guddifachuu gaariidha hundinuu ilmaan qabee jechuudha. Mana namaa gallaa kiraa kafallaa qoonqoon bishaan gabbaatu harri deemtu hundi maallaqa beekamu. Sanuma ta'ee immoo namni tokko namni namaan tola jechuudha. Saniifuu mee isin waan isin jettan as keessatti egaa isin ni kakattee namoosiitiin kakattee waa obboleetii qalbii cabsu. Kennaa obboleetiin naa kan dabaratti hin deebisu irraa hin fudhaa. Ana moorattiitu jira maal wanni kun waan isii fayyadu waan isii maal ta'ee jiru irraa fudhachuudhaaf isi fayyada waan isi fayyadu kana akkamitti irraa fudhaa yaadu nagasiidhaan mee isi waan jettan komantii godha. Video biraatiin walitti deebina inshallah komantii keessatti ilaalle.